Qaraatee qaraannee itti haa dhufnu jee bar. Garuu intala kiristaanaa fuudhuu saraa hin dhoorkine. Akka jiru gurbaan bar didee bar gurbaan san qaraa hin taa dhufnu malee akkanumatti hin jennu jee bar. Duuba ishee amma tana kami? Foonee foonii fayyumata garuu akkati jibbaadhaa hoggaa ilmoo ilmoo hoggaa dhalaan ilmoon gara haadhaa deemti moo kam haadha feeti moo kam wajji miskaaniitti moo kam ilmoo jallata jechuudha. Eetiin islaamummaan qabdu ammoo ilmoo jallata waan ta'eef ilmoon karaa haadhaa deemti. Eeguu kiristaana fuudhe haadhaa fuudhee beeta kiristaana geessa waan ta'eef ilmoo sanis duraa jallata. Malee isin haraam qabaattee osoo hin ta'in. Haraam qabu. Ammoo yoo ilmoo san gaa kan dandeessu taate ammoo hin dandeenye namni danda'u waa jiraachuu hin jiru. Sharammoo kayetu ilmoon tasaati jetti. Islaamummaa murtiin godhama jetti ilmoon. Kiristaana hin jennuun isin jala oofnu kan abbaa jetti. Jetti miti afaanumaan jenna malee ilmoon tahaadhaati. Haadhuma wajji waan feete dalayti. Kanaaf ilmoo jallata waan ta'eef. Badiidha jechuudha. Ahlul kitaab warri rabbiin foon isaanii nyaadhaa jeesan warri ammaa kun amma hoteela isaanii seennee yoo nyaanne ahlul kitaab sanni jaamanii foon isaanii san halaal ni ta'a. Ni jaaman. Foon isaanii halaal ni ta'a. Ni jaaman. Dhalaan isaanii halaal taanaan dura dhalaan halaal tuura jabaa dhaa'u. Foon isaanii nyaachuun lammeessa irra dhufaa'u. Laal gaafuma rabbiin waxaamukum hillun lahum waxaamum hillun lakum rabbiin jee wani isin qaltanii isaaniif halaali kitaaba isaanii keessatti. Wani isaan qalaniif isiniif halaal qabu cimsanis Yahudaan gaafa sanuu Uzayr ibnullah jetti. Nasaanis Isa Masiih ibnullah jetti gaafuma sanuu hin argamuu. Warra jiru jira mazhaba gariitti shaafiyyaatti. Ormi san orma shariika rabbiif hin goone ta'u malee dhalaa fuudhu isin ga'u fuudhu nyaachuu hin gahu kan jira. Kaan ammoo horii tafsiira fedhanii shariika rabbii godhan Iisaa ilma rabbii jedhanii Masiih ibnullaahi ta'e Yahudaanis gaafa rabbiin ayata kana buusu kun cufanii jira nama nyaatan jechuudha. Kan nyaataa sabloodha. Egaa dhalaa isaanii fuudhuun halaal taate kan nyaataa ni sablaadha. Ni sablaadha. Rakkoo takka illee hin qabu kiristaanni amma jirus foon isaanii nyaachuun halaal ni tahaa ja'a. Namni reefu gaafii tana naa gaafadhu jettee deebisaa sana akka ati dhageesse abdiin qaba. Gaaffiin biraa ta jirtu maali? Sheekha nama tokko nama musaafiraa ha qasriin salaatu jechuun salaata. Inni kun musaafira qasrii lama lama godhee salaatu jira. Nuti warri biyyaa ammoo afur afur salaannaa isa sanitti hidhachuun ni ta'a warra biyyaatiif. Ni ta'a akkuma reefu sani ka. Akkuma ishaa suufti hidhatu ka. Inni sitti hidhanaan ammoo guutuu malee hin ta'u isaa. Namni musaafiraa tokko nama biyyaa duuba yoo hidhate guutuudha qaba. Guutuu qaba. Ammoo namni biyyaa nama musaafiraa duubatti yoo hidhate yogguu inni lama salaammate ka'ee afur godhee salaataa nama. Waan harkame nabirraa jechuudha. Nabiin faan gaafsanii warri makkaa isin dhugaa salaammate haa guuttadhaa jeen. Nuti musaafira nuti guuttadhaa jeen kaa isin. Jazakumullahu khairan. Sheekha dawaadha jedhanii osolee gaaraa haa osolee nyaachuun ni tahaa. Akkasumatti ammaas farshoo faadhaas waan haraam fa'a. Farshoo dhiisi. Oseen halaali isiin. Oseen halaali. Osoleen halaali mataan siituu. Halaali. Halaali. Wanni khamriin tahin. Wanni khamriin tahin. Yoonii fi islaam tokkotti haajame daawwatti haajame. Wanni khamriin tahin waan qajeelu. Khamriin ammoo isiin dhukkuba malee du'an qabdu itti sharan. Wanni farshoo hin tahin islaamni dawaaf yoo itti haajame wanni farshoo hin tahin jechuudha. Wanni farshoo hin tahin dawaadhaaf yoo itti haajamu taate rakkoo takka illee hin qabdu jiru. Ammoo farshoon dawaa takka illee fayyisaa hin qabdu haraaminaa malee dhukkuba malee dawaa takka illee fayyisaa hin qabdu kan jedhu ta'e. Hoggaa walii galchan laal. Hoggaa walii galchan baktii beelanii nyaatan. Mata xiqqoo taate haa taatu. Waa cufaa'uu dheebuu fi Beelaafis ni nyaatan. Khamriin ammoo hin gooje. Yoo ni fiifi namichi hudhamee fa'a gadi hin geesse malee du'an dhiyaate isin hin gooje. Ishii qofti dhukkuba beela nama hin baaftu, dheebuu nama hin baaftu, walumaa jechuudha. Sheekh ammas gaaffiin biraa dubartii hijaaba kaayyattee niqaabaas niqaaba fuulaa jechuudha. Niqaaba fuulaa uffattee deemtutti hanjamaa godhuun diinitti hanjamaa godhuun ijaamti. Maal taateef hanjamaatti godhan isaan? Wanni itti hanjamaatti godhaniif nama gariitii jira hijaaba kanaa fi niqaaba kana uffatee badiin dalagu. Sallaalaniiti waliin dhawanii tunis akkasuma jedhanii hanjamaatti godhanii arrabsan. Abbaan fedhaa dalagu shari'aan waan takka halaal goonaan namni shari'aa san xaanii goonaan islaamummaa xaanii godhe jechuudha. Alaa irratti fuula ishee dhiira dho'ifachuun alaa irratti waajiba ishee jechuudha. Ishii fuula ishee dho'ifattee dhaalaa dhiiraa dho'ifattuun shari'aa godhee miti ree. Tana shari'aa godhe yaa nabiyyu qulli asman yurkan min jilaabi binna jeen. Kun waan uffatan kun gadi buusaa jee buusaa jee rabbiin warra keetiin jee dhalaa keetiin jee dhala islaamaatiin jee rabbiin jee. Ayata siin tuqisnaa godhu namtichi kun. As quraanaatti. Kanaaf namni dubartii hijaaba akkasumas niqaaba kaayachuun dubartiif dirqama jee isheen sagaleen isaa yoo adda hin baane jeeti. Niqaaba fuulaa kaayachuun dirqamaa jee. Kanaaf dhiira biratti dirqama jechuudha. Dirqama dubartiin fuula ishee shafanachuun dirqama rabbii yudniina alayhinna min jalaabiibihinna jee. Kanaaf namni hijaabaa fi niqaaba sanitti namni waan san arrabsu nama diin arrabse jedhama islaamummaa irraa baha. Islaamummaa baay'een cuun wallaala isaatii fi beekumsaan laalla jechuudha. Yoo qishinaa islaamummaati inaadaa jesaate ayata quraanaa san dabee akkasumas kan hin kabree ayatni quraanaa tokkollee hin kabran nama kabrisa jechuudha. Qabeekaa godhu yoo taate hanjamaaf haa godhu yoo taate inaadaaf godhe. Inaadaaf godhe. Sheekh ammaas gaaffii biraa gama naa gaafatanii bakka reefu san nuuf addan baane jedhan bakka farshoo san jechuudha. Mana hidhaa keessatti namni tokko hidhaadha jira bishaan hin jiru yoo waan san dheebuun gaa lubbuu irraa baasuu deemti farshoo dhiheessaniif. Namicha hodhame. Farshoo sanii dhugamoo akkamii bakka san gadi hin geessu ni du'a. Namichi maas waan geessu amma yoo geessu baate ni du'aan sodaatames lubbuun oolchuun ni gaafi. Farshoon yoo gartee hudhamee hudhama saniin ni du'aan isaa sodaatame. Wanni bishaan dhabame jechuun hudhama san firra gaggeessuun ni ta'a akkasuma ammaas dheebotee dheebuudhaan ni du'aan wanni dhugan biraa jiraachuu kan jirre taate jechuudha. Yoo sodaatame baabtulleedha. Yoo sodaatame garaan isaa qullaa ta'ee magama du'aa hoggaa deemu hoggaan bakka sagaraa gaa isumaan tun dheete lubbuun oolchite ni gaafi jechuudha. Lubbuu oolchuudhaaf yoo taate hanga lubbuu oolchu san rakkoo takka hin qabu achi achi qochisuun ammoo hin taatu. Sheekh amma imaltuu keessaan ture imaltuu san keessatti salaata lama lamaaniin salaataa jeetiin ni yadde osoo makiinaan deemu jiru osoo hin salaatiin kayeetiin gale salaata reefu qasriin ni yadde san amma guuteetiin salaata moo akkami? Guutuu malee hin ta'u. Guutuu malee hin ta'u. Kaduraan ni yadde san eega takka mana galtee. Mana keetii mitiiyu. Ganda keessa jennaan hanga godhi guutuu malee. Fakkeenyaaf gideen dirraa sirraa as deemu bakka ganda qaashim san as dabree awwadaa seennaan hin ta'u guutuu qabdaa jechuudha. Kaduraan lama lamaa godhattee ni yadde san galtee waan ta'eef guutuudha qabdaa. Sheekh mee qasriin tun salaata gabaabsuun asii fi dirree dhaawaa tanatti akkami? Guutu. Amna guyyaa lamaa guutuudha bar. Asii dirraan. Amna guyyaa lamaa kophaattillee murteessuu hin dandeenye barqarsaa tana. Warri sa'aa 12tti illee ni geejjibu jira. Imaltuu isaa 12 asii fi kaddeelleetti. Addaree fi kaddeelleetti illee ni gahaa. Adalli adareedhaa fi qarsaawwatilee ni gayaa. Garuu murtiin jiru jeemaa kajan namichi musaafira yaamamnaan ni gayaa musaafira yaamamnaan. Namtichi tokko musaafira jedhamee lafti musaafiraa imaltuun irratti dubbatamnaan rakkoo tokko illee hin qabu ni ta'a asii fi dirree dhaawatti ni Kun ta'a. dhiisi kun dheeda kun amma guyyaa lamaati barku. Sheekh soomana furuu ni danda'a. Amma dalgaa asii yoo dalgaa soomana furuu ni danda'a. Yoo ganama gandarraa adoo fajiriin eega fajiriin beekee dheebuuf malee hin danda'u dheebuuf malee beelaa malee hin danda'u. Yommuu ganama gandarraa fajii dura bahe ni danda'a jechuudha. Yoo fajrii soomanaas asii fakkeenyaaf awwadaa irraa dirree dhawaa yoo fajrii dura bahe soomana san Furuu danda'u. furuu ni Yoo danda'a. fajrii booda bahe yoo cinqee beelaatii fi dheebuu taate malee musaafira jee furuu hin danda'u. Yoo ammoo subii booda raabbatee asii bahe jechuun fajrii booda yoo bahe yoo dheebuu fi beellitti hammaattee sanii jecha furee malee asii dirree dhawaatti awwadaa fi dirree dhawaatti furuu hin danda'u. Sheekh musaafirummaa nan jirtu re. Musaafira jennee mi namni kun. Lakkee kasee miti. Furuu fi qasriin isaa baqqaami. Lakkee qasii qasii danda'amuulee sooman ammoo fajiitu abbuu laala laala. Fajiitu abbuu malee eega fajrii ba'ee niyyaan soomanaa seente booda yoo rakkoon jiraatu malee hin fuudhu jechuudha. Lafa dheertuu ta'us. If qabsiisee miti namichi qaba. Ta'us moo. Yoo lafa dheertuu deemu. Lakkee lafa dheertuu deemuus deemuus Dhibba lafa fa'aa yoo deemu. eega rakkoon itti dhufte furuu danda'a jechuudha. Beelaa furuu danda'a, dheebuu furuu danda'a. Musaafirummaadhaaf garuu imaltuun isaa asirraa walii amna guyyaa lamaa taatu malee hin danda'u jechuudha. Guyyaa lama. Sheekh ammas namni tokko imaltuu gidee jiru jechuudha. Fakkeenyaaf asii Finfinnee haa taatu bakkuma imaltuu tokko yogguu dhaqe guyyaa meeqaaf salaata kana gabaabsuu danda'a. Amma inni kun haajaaf achi jira. Haajaan tun guyyaa 15 20 baatii faas gahuu maltiin guyyaa kanaan bitadhaan beeku. Guyyuma siin naa dhumteen deema jee taa'a. Ilaa guyyaa meeqa gabaabsuu danda'a salaata? Nabiin alayhi salaatu wasalaamu Sallallahu alaihi wasallam. 24 gabaabse. Akkasii miti hanganaan jenne jan saabaan eegas booda namichi hanga haajaa isaatiif taa'u ni danda'a jechuudha. Nabiin illaa guyyaa 24 gabaabse hangana waan hin jenneef namni hanga haajaa isaa fixatutti 24 olittis ni danda'a. Biyya takka seenaniiti jedhi saabaadhaa. Magaa biyya as gabbeessuudhaaf hedduu feetii miti ilaan gabaatii jaatte hin jedhan gabaabsaadha. Saabonni hanga baatii jahaatti gaafa gabaabsan qabanii jedhe. Sheekh amma fakkeenyaaf namni tokko Finfinnee sanatti an asiin jiraadha gibbiin an Finfinnee qaba. Manaan Finfinnee ijaarradhee jira. Haajaa fi achi dhaqee malee mana kiyya kanaan galu jira. Manaan achi qaba ani kun Finfinnee sanatti imaltuun hin jaama. Yoo warra qabaate imaltuu hin jaamtu. Ayyee. Warri qabaachuu dhabnaan mana qabaachuu dhabecha wanni imaltuu asii ol kun jirtu. Yoo warri jiraate immoo imaltuu jaamte. Yoo mana Finfinnee qabaadhe ani. Yoo warra achi jiraatan Manni siin qabnu ooruunis ooruun siin gootu. Yoo warra achi qabaatte imaltuun jaamtu. Ammoo manuma qofa achi qabaattee mana qullaa kaa warri achi hin jirre imaltuma jaamtaa jechuun gibbii qabaattus. Jazaakumullahu khairan. Sheekh ammaas gama nikaahatiin gaafii dhufe namni tokko intala takka nikaa godhateeti osoo isii sanii wajjin walitti hin ida'amin adda hafan. Isii san ka'ee hiike jechuudha. Boodarra ammaas deebi'eeti ilmoo isii sanii jaallate. Ilmoo isii san fuudhuu ni danda'aayi. Haala nikaa godhate. Ammoo itti ni ida'amne. Itti ni ida'amne. Hiike. Isiin santu ilmoo qaba. Ilmoo isii san fuudhuu ni danda'a. Ilmi san fuudhuu danda'a jechuudha. Itti ida'amuu baannaan. Itti ida'amuu baannaan ilmoo isii sanii san fuudhuu ni danda'a. Yoo itti ida'ame ammoo hin ta'u jechuudha. Ayi san qarame osuma ta'ee hummaatu banaa tokko. Maayita? Maayita? Lakkee lakkee. Inta nikaa kun haraami. وربائبكم اللاتي في حجوركم حجوركم نسائكم اللاتي دخلتم بهن إن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. أكجيو. yoo haadha seenuu baate nikaa mucaan hin danda'e jechuudha. Sheekh ammaas gaafii takka takkitti tana booda inni dhaaba yerootu dabre isinii zaa dabarsee dhufee intala takka nama tokkootu alatti badiitti dalage. Zinaatti dalagee gara qabatte ulfooyte jechuudha. Isaatu kana godhee jaanii nikaa godhuu fi nikaan san fayyaa ni taa'i. Fayyaa ni ta'a. Fayyaa ni ta'a. Kabajaan qabu ilmoon isaanii kabajaan ni ka'a. Ammoo ilmoon ilmummaa ni jira kan kabajaan qabu ni ka'a. Nama ijoolleedha. Ishee ammas gaafii hin gaafatu. Nama ijoolleedha. Kanuma wajjin wal qabatti ilmoo zinaa takka ilmoo xiqqaadhaan dhalatte takka ilmoo san ilmoo xiqqaadhaatti yaanii isii san irratti diliin deemu ni jira. Wanta kana hin jira. Wanta kana hin jira. Zaman Umar keessatti gubbaa zinaan dhalatees mootomse idiliin qabu jenni. Maayit. Nikaa malee dhalattee miti ree. Alas kachuu hin dandeessu miti. Namuma intala waliyyii hin qabne biyya firootii dhuftee as walii hin qabne wayyumsa maali mootummaadha jechuudha. Takka immoo nama tokko takka immoo nama tokko if iddoo godhanii inni waliyyii ta'uu danda'e jechuudha. Dhaban qaadii dhaban yookaan kan qaadiidha jechuudha. Sheekh du'aa nu godhi bakka inshallah. Du'aa nu godha. الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم بيتي ربي انك اقول آمين يا ربي انك اقول آمين يا ربي ربنا نلوس آمين اللهم اسقنا غيثا مغيثا آمين اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا يا ربي لما تخين باتشي يا ربي نوروس آمين يا ربي مخلوق دلين كم نجي نوروس آمين يا ربي قلبي اسلام مرة جاري آمين يا ربي اسلام مرة تكون آمين يا ربي اسلام مرة تكون آمين يا ربي كفر نجيب بشيس آمين يا ربي كفر نجيب بشيس آمين اسلام ما نجالة آمين إلى خير إلى خير ناس آمين يا ربي بنوتتي آمين بنوتة مئسيف آمين يا رب بنوتة مئسيف آمين يا رب بنوتة أرجيسيف آمين يا رب ربراتي خراك دي مقودي آمين حواس خينيغان يا رب تمئسي آمين يا رب ترجيس بنوتة آمين الله في الإيراس في الإيراس دلاغا وجدي برتني آمين إسلام ما دراتي سبيكمتي آمين أما اللي دلاغا وجدي برتني بيني آمين يا رب الراحمين آمين بنوت ميس آمين بنوت أرجيسيف آمين حواس خين الله في الإيرافيس آمين درجي شمرني فيس آمين. أرجيسي الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. طيب.